Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya Dream Media irraa oduu isaatii kan isinitti himna. Oduu waliin kan isin waliin turu ani Bisee Geetaachooti. Fiilmii Afaan Oromoo haaraa Abbaa Malkaa jedhu Guraandhala 16 galma tiyaatira biyyoolessaatti kan eebbifamu ilaalchisuun guyyaa irraa ibsi miidiyaaleef kenname. Ibsa miidiyaalee kana kan hordofee Sanyii Cannaqaa akkaataa nutti qindeesseera. Fiilmiin Afaan Oromoo Abbaa Malkaa jedhamu dilbata dhufu galma tiyaatira biyyaalessaatti eebbifama jedhame. Barreessaa fi qopheessaan fiilmichaa Leencoo Fiqiruun eebba fiilmichaa ilaalchisuun ibsa miidiyaaleef kennee jira. Fiilmii sanbata guddaa kana galma Biheraawwitti yookaan galma tiyaatira biyyaalessaatti kan eebbisuudhaaf deemnu fiilmii Abbaa Malkaa ilaalchisee ibsa miidiyaadhaaf kennuuf as tol geenye. Qabiyyeen fiilmichaa afoola, dhugeeffannaa fi beekumsa akkasumas safuu fi duudhaa Oromoo irratti kan xiyyeeffate ta'uusaas ibsee jira. Qabiyyeen fiilmii keenyaa folkloorii isa jedhamu yookaan immoo beekumsa hawaasaa jedhu gaafa Afaan Oromootti hiikamu. Beekumsa hawaasaa yookaan immoo filosoofii kan jennu ilaalcha uummata Oromoo jiruuf jireenya isaa, teessuma lafa isaa, bariituu ganama isaa, dhiituu galgala isaa, olmaa guyyaa isaa, uffannaa isaa, duudhaa isaa, aadaa isaa, wantoota kana irratti xiyyeeffata. Dabalataan fiilmichi indaastirii fiilmii Afaan Oromoo daran guddisuuf kan kaayeffate ta'uusaa seeraniiru. Indaastirii fiilmii keenya yookaan immoo fiilmiin Afaan Oromoo chaalenjiidhaan guutamaadha. Kanaafi chaalenjii guyyaatti hin taanetu muraasadha because parsantiin 99.99999 chaalenjiidha. Mana barumsaa irraa banuurraa ijoollee kana leenjisuurraa baajeta kan argachuurraa jalqabee waan hundi isaa chaalenjii wajjin wal qabatuu fi yeroo chaalenjiin nu mudatu addaatti gochuurraan kan ka'ee badaamayyuu sarpiraayizii yerootti ta'uu dhiifneetu itti baay'ata jechuudha hojii kana keessatti. Fiilmiin Abbaa Malkaa hirmaannaa barattoota akaadaamii Taatummaa Abbaa Lataan kan hojjetame ta'uu kan eeran akaadaamichi hanqina aartii Afaan Oromoo furuuf kan hundaa'e ta'uusaas ibsanii jiru. Egaa sagantaa keenya keessaati immoo inni hangafni ijoollee kana barsiisuudha. Barsiisuu cinatti immoo dandeettii isaanii akka isaan baasanii argisiisaniif qormaata yookaan immoo barnoota daree keessaa ammam akka baratan waan ittiin teestii goonu acting show qabna. Acting show keenyas immoo Abbaa Lataa acting akaadaamii YouTube channel irratti tamsa'aa ture. Barattoota barsiifnee show isaanii dorgomsiifnee yeroo adda addaadhaaf dabarsaa turre immoo keessaa warra dandeettii gaarii qaban filannee warra kaanis itti hirmaachifnee fiilmii experimentaalii jedhamu yookaan movie experimental movie kan jedhamu yookaan immoo fiilmii qorannoodhaan dhiyaatu erga waggaa tokko walitti dhaabaanee booda amma asitti gadi baafnee ibsasaaf dhufneera jechuudha. Fiilmicha irratti taatonni waliigalaa hirmaatan 100 ol kan ta'an yoo ta'u qulqullina sagalee, jabina ogeessotaa fi saayinsii fiilmii akkasumas fiilmii Afaan Oromoo gara indaastiriitti jijjiiruuf fiilmii humna jabaa qabu ta'uusaas ibsanii jiru. Irra caalaa isaanii fiilmii hojjechuu qofa osoo hin taane rakkoo industirii fiilmii Afaan Oromoo furuudha hundeerraati. Ijoolleen nuun barsiisaa jirru amma nuun jalqaba kana fuunee ittiin achaa baanu malee kan dhimma itti ba'u kana booddee namoota fiilmii Afaan Oromoo, fiilmii industirii Afaan Oromoo keessa jiranidha jechuudha. Kanaaf kaayyoon keenya guddaan fiilmii Afaan Oromoo keessatti rakkoo ogeessota jiran furuudha irra caalaa jechuudha. Malee fiilmii karii ta'uu yookaan fiilmii hojjechuu qofa miti jechuudha. Qulqullina wajjin wal qabatee dhuguma dubbachuudhaa fi qulqullina guddaadhaan hojjechuu yaalleerra. Isa keessaa immoo agarsiistuu tokkoffaa kan ta'e mana barnootaa banuu keenyadha jechuudha. Manni barnootaa banuun keenya kaayyoon isaa inni tokkoffaan qulqullina aaktingii fiilmii Afaan Oromoo keessa jiru, bilookingii isaa achi keessa jiru, isa jiru furuufudha jechuudha. Isarraa kaafneetudha jechuudha kan qulqullina eeguu jalqabne jechuudha. Imagine ji'a ja'aa fi fiilmii kana hojjechuudha ijoollee kana kan barsiisaa turre kutaa barnootaa keessa galchine jechuudha. Qulqullina waan kana eeguu keessaa kiraateeriyaan tokkoffaan isa kana jennee waan amannuufi jechuudha. Kanaaf ji'a ja'aa fi barnoota irra turre sana booda immoo ji'a 8tiif immoo pre-production isaa, production isaa, post-production isaa irratti hojjechuu yaalleerra. Qulqullina siinimaa isaadhaan 4K'dhaan dhiyeessuu yaalleerra. Kostuumii isaa irratti kostuumii haaraa, kalartoonii haaraa experimentaalis waan ta'eef walitti fiduu yaalleerra. Lammata fiilmii Afaan Oromoo keessatti amman beekutti gaa experimental movie
ammoo hubannoo kootti argeen beeku so amma danda'ametti eksperimentaalii gochuu yaalleerraa. Fiilmiin Abbaa Malkaa kun yaadamni isaa akka Afrikaatti waan hojjetameef sagantaalee garaagaraa irratti akkasumas Netflix irratti akka gadhiifamuuf hojjetaa jirraa jedhan. Fiilmiin kuni kalarii afrikaanizimii akka qabatuufis yaalii tokko goone rakkuma sila isiniin jedhee eksperimentaalii cinatti. Kanaaf fiilmi feestivaaliiwwan adda addaa irratti hirmaachisuudhaa fi propose gooneerraa yaaliitti jirra. So boordii hundeessineerra akka internationalitti so boordiin hundaa'ee jira. Eebba kana booddee warra fiilm feestivaalii kana wajjin diilii goonaa sana malees Netflix irrattis bifa ittiin fe'amuu danda'uun waan tokko diilii irra jirra ejjentoota tokko wajjin wal dubbisaa jirra. Fiilmiin Abbaa Malkaa kun dilbata dhufuu guraandhala 16 bara 2017 sa'aatii 7:00 bakka hayyoonnii fi keessummoonni affeeramanitti galma tiyaatira biyyaalessaatti akka eebbifamus ibsanii jiru. Galma Biheraawwitti anis amman beekutti fiilmiin afaan Oromoo yeroo jalqabaaf eebbisamuu deema. Tiyaatirri akka eebbisame hundi keessanuu quba qabdu. Kan tiyaatirri lamaan tokko eebbisameera natti fakkaata. Gama muuviidhaan yookaan garuu gara fiilmiidhaan immoo inni kun isa jalqabaa ta'a jedheen yaada. Sanaaf achirratti immoo keessummoota kabajaa gurguddaa ogeessota fiilmii namoota dhiibba'oomtota yookaan immoo kan jennuuni bakka argamanitti namoota gurguddaa bakka argamanitti qaamonni mootummaas miti mootummaas bakka argamanitti qaayimman xaafii isa jedhaniin in eebbisama.